Torbeen saddeettaffaa sooma guddichaa Hosaa'inaa jedhama. Hosaa'inaa Ba'aariyaam. Torbee sooma keenyaa isa xumuraa Hosaa'inaa ilma Daawitiif. Hosaa'inaa Ba'aariyaam jechuun tokkos qoricha samii gubbaa jechuudha. Tokkos maaloo amma fayyisi jechuudha. Hosaa'inaa Ba'aariyaam maqaa Waaqayyootiin kan dhufu eebbifamaadha. Torbeen kun torbee gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos dugda harree gubbaa taa'uudhaan Yerusaalem naannoo Biitaaniyaa jedhamu gara mana qulqullummaatti deebi'ee yaadatamudha. Bu'uura kitaaba qulqulluu gubbaatti Wangeela Luqaas boqonnaa 19 lakkoofsa 28 hanga 44tti Yesuus Kiristoos duuka bu'oota isaa keessaa nama lama waamuudhaan gara biyya fuuldura jirutti deema. Achittis harree ilmoo ba'aan ittiin fe'amnee fi haadha ishee wajjin hidhamtee ni argamtu. Isinis ishee sana hiikatii naaf fidaa koottaa jechuudhaan itti dubbate. Duuka bu'oonni Kiristoosis gara biyyattii deemuudhaan harreetti hiikanii gara gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoositti fiduudhaan dugda ishee irratti uffata uwwisanii, amantoonni immoo bakka isheen hojjettu kan uffata qabu uffata baasee hafuudhaan kan uffata hin qabne immoo baala naannoo sanatti argamu ciranii jala afanii fuulduraa fi duubaan imaluudhaan Hosaa'inaa Ba'aariyaam, Hosaa'inaa ilma Daawitiif jechaatii gooftaa galateeffachaa achi ga'an. Namoonni Fariisotaa fi Ayhuudoonni namoonni akka isa hin galateeffanneef yoo lolanis gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos isaan kunneen yoo callisanis anaan dhagaan Biitaaniyaa afaan baasee na galateeffata jechuudhaan itti dubbate. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos harree san ishee haadhoo Biitaaniyaadhaa kaasee hanga mana qulqullummaatti boqonnaa 14 miila isaatiin deemee boqonnaa 2 hafan immoo dugda harroo sanarra taa'ee imale. Mana qulqullummaa yeroo ga'utti immoo ilmoo harree bukurii sana gubbaa taa'uudhaan mana qulqullummaa sana si'a 3 naanna'ee. Sana boodas erga mana qulqullummaa ga'ee namoota mana qulqullummaa keessatti hojii daldalaa fi hanna adda addaa hojjetan achi keessaa dheekkamee isaan baasee. Kanaaf torbeen amma nuti kabajnu kun Hosaa'inaa jennee waamna. Isa kanas gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos harree irra taa'ee mana qulqullummaa deemusaa yaadachuudhaaf. Kana malees ergaa fi lallabni barumsi manni kiristaanaa keenyaa torbee kana keessa barsiistu akkuma gooftaan keenya Yesuus Kiristoos duuka bu'oota isaa ajajee harree ishee hidhamtee turte hiikanii gooftaadhaaf dhiyeessan. Warri duuka bu'ootaan fakkeeffaman abbootii luboonni harreedhaan kan fakkeeffaman amantoota kiristaanota hidhaa cubbuu, hidhaa seexanaa, hammeenyaa fi adda addaatiin addunyaa keessatti hidhamanii sakaallamanii gara Waaqayyoo dhufuu hin dandeenye qabanii Waaqayyootti geessuudhaan cubbuurraa akka hiikan torbeetti taasifamudha. Kanaaf torbee eebbifamaa cubbuurraa ittiin hiikamnu akka nuuf ta'uuf heeyyama Waaqa keenya nuuf haa ta'u.